Sister Samira Mohammed jedhama itti gaafatamtuu waajjira fayyaa magaalaa Adaamaati. Dhukkubni Marburg vaayirasiin urga ministeerri fayyaa biyyoolessaa ibsa baaseerraa kaasee nus akka magaalaa Adaamaa waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaatti hojiiwwan garaagaraa hojjetaa turreerra tokko maalummaa dhukkubichaa ogeessota fayyaadhaaf gaayidlaayinii ministeerri fayyaa fi biiroon fayyaa Oromiyaa qopheessee jiddu galeessa godhannee leenjistoota akka argatan taasisurraa kaasee san booda sadarkaadhaan maalummaan vaayirasichaa maal akka ta'e ogeessota fayyaa hubannoo kennuu leenjii kennuu fi qophaa'ummaa isaanii cimsuu irratti hojiiwwan hojjennee jira. Sanirraan kan darbe immoo gareen arraartii yookaan immoo yaalii ariifachiisaa garee kennu buufataalee fayyaa hunda keessattis kanaan duras jira. Inni fankishinaal akka ta'u hojiitti akka galu kan waajjiraas bifa saniin gochuudhaan mallattoowwan dhukkubichaa namni argisiisu yoo jiraate immoo adda baasuudhaan dafamee gabaasni akka nu qaqqabu taasisuudhaan hojiiwwan hojjetaa jirruun jira. San qofa osoo hin taane pilaatfoormii garaagaraa akka waajjira fayyaa magaalaattis qabna. Pilaatfoormii kennarrattis maalummaa vaayirasichaa fala akkamitti ittisuu danda'an kan jedhu akka of eeggannoo hawaasni gochuu qabus kanneen dabalannee dhaabbilee fayyaa kenna hunda keessatti immoo barnoota fayyaa yeroo hundaan kennama keessattuu waa'ee vaayirasichaa ammarratti barnoota fayyaa hawaasaa cimsuu keessatti ogeeyyiin qooda fudhachaa jiru. Nus hordoffii taasisaa jirra. Dhukkubicha dursinee qolachuu ittisarratti hojjenne vaayirasichi gara magaalaa keenyatti akka dhufne taasisuun hojiin hojjechuu qabnu amma jennee karoora goonee hojjechaa jirra. Sobboqaa Baqqaanaan jedhama. Ekspertii laaboraatoorii bulchiinsa magaalaa Adaamaati. Vaayirasiin Marburg biyya Jarmanitti magaalaa guddoo Meelburg jedhamutti kan argamedha. Dhukkubni kuni mallattooleen inni argisiisu kanneen akka dhukkuba taayifoidii, malaariyaa yookaan buusaa wajjinii yookaan dhukkuboota tokko wajjin kan wal fakkaatu yoo ta'eyyuu dhukkuba kana irra guddeessan kan adda isa taasisu dhangala'aa dhiigaan wal makate qaama keenya keessaa karaa qaama adda addaatiin qaama keenya keessaa dhangalaasuudhaanii miidhaa guddaa gaggeessuun adda isa taasisaa jechuudha. Dhukkuba kana immoo bifa kamiin namarraa namatti darba yoo jennee fudhanne dhukkubni kuni namoota dhukkuba kana qabaman irraa dhangala'aa qaama isaanii keessaa ba'u sana yoo tuttunne yookaan namoota dhukkuba kana wajjin walitti dhufiinsa qabamanii wajjin hancufa ta'uu danda'a, sagaraa ta'uu danda'a, fincaan ta'uu danda'a, yeetinyuu dhangala'aa qaama isaanii keessaa dhangala'u sana yookaan tuttuqnu taatee nama tokkorraa nama biraatti darbuu ni danda'a jechuudha. Especially dhukkuboonni yookaan vaayirasonni kamiyyuu sadarkaa mataa isaanii yookaan sadarkaa ittiin dhiibbaa namarraa namatti geggeessan hin qabu. Dhukkubni kun yookaan vaayirasiin kun viral hemorrhagic disease kan ta'e kun kan adda isa taasisu irra guddeessaanii dhukkuboota akka iboolaa fa'aa wajjin yookaan faamilii filooviriidee jedhaman yookaan sanyii yookaan qacceen isaanii Marburg jedhamu haa ta'uyyuu malee kan adda isa taasisu dhangala'aa qaama keenya keessaa bahuudhaan yookaas immoo sadarkaa laaboraatooriitiin infectious substance yookaan highly infectious ta'uudhaan dhukkuba sadarkaa tokkoffaadhaan namarratti darban yookaan beelladarraa namatti darban ta'uudhaan gita laaboraatoorii ittiin triple packaging kennamuufillee 28 kan ta'ee fi kan adda isa taasisuudha jechuudha. Innaa dhukkuba kana akkamittiin ofirraa ittisuu dandeenya isa jedhuu fi tuttuqqii nama wajjin qabnu yookaan namoota shakkamanii wajjin tuttuqqiidha hir'isuu akkasumas namoota dhukkuba kanaan du'aniifillee awwaalchi gaafa geggeessamu yookaan buuriyaal sisteemiin gaafa geggeeffamuu fi eeggannaa cimaa ta'ee fi sadarkaa isaa eeggate geggeessuudhaan dhukkuba kanaa akkasumas saanitaayizerii yookaan saamunaa harka keenya yeroo yerootti dhiqachuudhaan dhukkuba kanallee ofirraa ittisuu ni dandeenya jechuudha. Sister Gannat Ibrahim jedhama. Ekspertii balaa tasaa hawaasaa waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Adaamaati. Vaayirasii Marburg jedhamurraa kan dhufudha. Dhibeen kun baattoonni dhibee kanaa jalqaba irratti simbira halkanii fi jaldeessarraa akka dhufeetti jalqabni isaa qorannoon kana agarsiisa. Dhibeen kun tuttuqqii isaan wajjin qabaatuudhaan yookiin dhangala'oo isaanii
namni yoo tuqee gara namaatitti akka darbudha. Namarraa gara namaatitti immoo tutuqqima nama dhibee saniin saaxilameerraa kan gara namaatitti kan darbu isaati. Dhibeen kun tuttuqqii isaan wajjin qabaatuudhaan yookiin dhangala'oo isaanii namni yoo tuqee gara namaatitti akka darbudha. Mallattoon dhibee kana tokkoffaa jalqaba irratti galmaree ta'ee ni qaba, dhukkubbii mataa qaba, dhukkubbii maashaa qaama hundaa ni qaba. Akkasumas garaa kaasaa, dhukkubbii garaa, mallattoo gogaa irratti akka shiftoo mul'isu waan akkasii hin qaba. Dadammaqiinsa hawaasaa taasisaa jirra. Abbootii amantaa, abbootii gadaa keessattuu hoggansa dabalatee, ogeeyyii dabalatee hubannoo fi dadammaqiinsa vaayirasichaa irratti akka waajjira fayyaa magaalaatti hojjechaa jirra. Kana qofa osoo hin taane hawaasni keenya immoo hojii hojjechuu qabu sirriitti hojjechuu qaba. Tokkoffaa maalummaa ibsineerra, maaliin akka darbu kaasneerra, mallattoo akkasii qaama argisiisuu danda'u immoo jiraate eeruu kennuudhaan dafee gara dhaabbilee fayyaa deemee tajaajila yaalii akka argatu taasisuudhaan san booda dhukkubichaaf shakkameera mallattoo akkasii argisiisa yoo ta'e immoo ogeeyyiin achi jiran saamudni akka fudhatamu taasisanii qorannoo laaboraatoorii akka qoratamu taasisnaa jechuudha. Hanga amma akka magaalaa keenyatti keeziin yookaan immoo namni vaayirasii kanaan qabame hin jiru akka magaalaa keenyatti. Namoota dhukkuba kanaan shakkaman guyyaa tokko haga 3 keessatti mallattoo akka argisiisaniin qorannoo laaboraatoorii ga'aa ta'e geggeessinee fi namoota dhukkuba kanaan qabamanii dhukkubsataa biraarraa adda baasuudhaan dhukkubsataa sanaaf illee deeggarsa barbaachisu yookaan tiriitimentii barbaachisu aisoleet goonee dhukkubsataarraa adda baasnee yoo kenninee fi dhukkuba kanaa atattamaan illee to'achuu ni dandeenya jechuudha. Bilbila bilisaa magaalaa 9141 karaa saniin eeruu kennuudhaan immoo tajaajila yaalii akka argatuu fi adda baasii hawaasarraa taasisuu qabnaa kan jedhu hojii hojjetaa jirra. Hawaasnis kana hubatee of eeggannoo gahaa taasisuu qabaa kan jedhu qaba.